Rootto maal akka nyaatta maarree gita ta'e ganda darsa keessa fiidee akkasi nyaattu saniif hin beektu. Yoo nyaata rabbiin si qolloofe namarraa maashaalla iyyuu guddaa namatti hin ta'ini. Yoo ta'e nyaata dadhabde matarra kaadhu deemin. Yoo ta'e nyaata dadhabde matarra kaadhu deemin. Gize namni nyaatu maashaalla tabaarakallaa bil aafiyaa jedhama. You know, understand? Ingiliffaa kiyya. Gize namni nyaatu maashaalla tabaarakallaa bil aafiyaa jee namatti hin gufatin afaaniin. Wallahi nyaata kana dadhabee taanaan live seenaa fan jinniif keessa haasee gize itti na nyaatte inni jedha. Hai, wannummaa nyaata akka nyaatta. Nyaata dila kana maa nyaata? Maarra hin jaamu akkas. No, hin jaamu. Hin jaamu akkas. Thank you. Thank you, so, thank you, thank you very much. Thank you very much. Ammoo si dhiisuu dadhabeetiin hima wayita akkam. Yeroo salaata gaa xiqqoo ganaadha garuu akkamitti lafaa ka'ee abbulee kiyya rabbis daadhaadha. Eenyu waan lafaa na kaasamu mi'aala kanaan. Oromoon na lafaa kaatan warra abdii sodaadhe. Miira. Sa'a takkaa fi cinaa nyaadhe. Wallahi sa'a takkaa fi cinaa nyaadhe eenyuun lafaa na kaasa. Meenyu baay'ee lafaa na kaasa gammee abbulee ergee. Warri arabaa kun dhufee maal kana hin qabne qoy. Dhugatti amma jiru warri arabaa kun dhufee maal qabee waan hin qabne. Takkaa jira takka biyya nyaata wallahi. Ati biyya warra kaccise hafuura fudhadhu. Balaaxaan kiyya kan bantirisee fi wallaana. Yoon akkana ciisoo bakkuma sana maaltu dhufa? Lafaa koo maaltu fidee hoqa? Anna wal lolan qabu. Hullee What's up? Faxartee? Faxareetee hoo faxartee? Faxaraan jira kun amma reef. Soomana furtee? Amman furaa jira. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Soomanteerra walayyee? Eh, alhamdulillah. Rabbi sirraa qeebalu. Aamin aamin. Walayyee qomma tapha tapha quraana taphadhu garaa kiyya. Quraana qaraataa quraana qaraataa hoo tapha kana quraana qaraataa hoo gisee tapha kana wanna itti booda. Adabbii moo? Ee dabbii quraana qaraata. Rakkoon qabu nan qaraa. Nama 3000 sii kennu qabda. Wallahi ee insha Allah biiznillah wallahi hoo quraana qaraata naaf kan Oromoon. Faxarree kaanaan immaa zikrii jechuu quraana qara'uu qabna. Waaw awwalee keenya yaa Abbo Rabbi Dhagash. yaa Rabbi Islaam muwaffaq tap tap godha Oromoo tap tap godha tap tap godha Oromoo. Salaataa hin deema garuu gana. Soomuudhaa islaama ta'uu miti barbaachisaa miti. Zimmettee soomuu hin dandeessa. Ani amma zimmedheen soomaa jira. Wallaa irra somantee walayyee tap tap godhaa Oromoo. Fuula koon argitu nama nyaataa ooleen fakkaadha. Mee. Kunoo na argaan jirtu. Wallahi soomana jee. Ana bara mantumatee tanan wallaale. Wallahi soomaan oole. Kunoo tamirii faxerii ilaali kunoo. Hay awwalayyeen islaama ta'e lubbuu. Soomaan oole. Ati bara yaala soo gina soomanta tap tap godhaa Oromoo ati jime. Tap tap godhaa. Irraan ooltu wallahi ati irraan ooltu tap way. Namni dilli kun waan aan goone namni dilli kun moo. Namni dilli kun moo. Soomaa soomaa guys. Awwaleen quraana haa qara'u. Awwaleen quraana karaa isaa 3000 naa kanna. Akkuma Namoo kanan qaraa. Yoo ati quraana qaraate awwalee anillee dhufee na leenca xiqqaa si kanna. Wallaahi jedhe. Dhugaa rabbi. Sin islaamessu quraana qara'uun si kun isii galtee garuu immoo das na jaawate qaraate. Leenca tokko kennitaa kan qara'e. Leenca ilmoo sii kan tap tap godhaa 3000 na neqa. Salaan illee geeda fayyadee irratti hin jira. Taphuma tokkichaa kana taphanna garuu. Abaaboo guutaa guys. Dafa 3000 na neqa 3000 3000 haa qara'u. Mombasa. Awwalee soomanatti hin jira wee. Eeka. Soddomman ni beektaa? Awwaleen islaamaa ta'e. Maal taate? Tap godha quraana qaruu deema. Usmee kiyya. Akkamittan sooma nyaadhaan akkamitti soomni nyaatama? 3000 naannoo kan hin qixaata 3000. Weesa azaanni kee maari maariidha maariyyee thank you. Wayne guys adabame adabame 3000 bannaa qaba. Dafa 3000 naannoo. Gosh best galatoomi. Maaliif qaraate naan hin jedhinaa galaa na adabsiiftanii booddee maaliif qaraate naan hin jedhinaa. Himadhaan dura buusee. Nin qaraan jenne Dirqama qaraamu amnaan. Gosh fayyaa harkadhu. Amiin amiin. Tap tap godha wand wand bakka galatoomaa. Maalan qaraa gaa silaa immoo? Wohuma dandeessu qaraata. Mombasa yoo nama hoosiste amma rakkoo maalii qaba? Maaltu sirraa waa qaba amantiin teeti tafeete qaraatee tafeete dhiista qareetu sii rakkoon qabdu. Yoo abbaan hin qaree siin jee giiftii sii kannuu qaba. Maal jettee qaraata? Maaliif ani hin qaraane maa? Ay, maaliif hin qaraane qixaaxa? Tap tap godha si tap tap godha. Na waraabinaa please. Nammas jirtanus namachi jirtanus na waraabinaa. Obboleessaa kee dhaggeeffadhu maammeen waan godhe amma dura ni beektaa? Gurbattii uummata musliimaa mormuu gartee uffee wajji deemeeti akka musliimiin fedhe jee maaliif maammee akkana jennaan maaliif dhuftanii na moosisinaa jee dhugaa isaati. Sirri maa dhufanii moosisin yaaskeedhaan tap tap godha. Uffay king jedhee maammeen. Ee wallaahi dhugaadhee namni akkas hin ta'in akkana buluu yoo jee moosisuu qaba namni quraana qaree siin keessa moosisuu qaba. Dhugaadha. Way, tap tap godhi. Tap tapiyyuu 200 hin galle ammaa lammoo. Uummanni faayidaan qabu uummanni kan keetti dhuftee islaamii turre si wayyaa bar ishiishee. Wallahi. Ummatichi maal dhugaa? Wallahi uummanni halaluyaan faayidaan qabdu dhuftee yoo islaamii turre si jira dhugaa rabbi. Anan mala akkan namoo isan. Wayinee kulle. Na keessaa dubbatte har'a. Maa kanaafan soomaa jira amanis. Nyaata dandeessurraa qaree. Juuzii sadii sii qara'uu qadisamii. Waan feeta qaree. Waan barbaaddeen qara'uu danda'an. Tap godhaa guys. Hayyee qaree dafee yaaboo salaan naggee haa dafa. Takkicha kana qofa inni salaata dafa. Hayyee qaree itti fufi. Nyaata adda addaa baqa. Best of threedhaan kuullee kun. Sadi guutuu duuba salaan naggee haa walee. Haa dafa. Eeka 3000 best of threedha ka 1-0 namoo hiika kan. Okay, go ahead. Go ahead. Oromoon naaf stirin beeka. Oromoo itti fufaa, itti fufaa, itti fufaa dafaadha, dafa. Best of threedha quraana qaraa, dafa. Hin qara'in jedhaa jirti ijoolleen keessan immoo commentiidhaan asii hin qara'inii. Ijoolleen nan galchu, sila ijoolleen nan galchu, qixaaxa bakka qixaaxa. An sin qaraasisa. Qixaaxa kiyya kun. Dhaga'uu dhiisuu warra komantii. Leesh si moosisu qaban, yoo akka hin qara'in jaan si moosisu qaban. Ijoollee keenya miti, ijoolleedhuma jara keessaniituun qara'ini, maaltu si galche waa'ee quraana naan jette. Wanni akkasii jirtu, ijoolleen maal beektu, quraanni rakkoon qabu, abbaan fedhe qaruu dandeenyaan. Rabbi siif rabbi duunni takka jiru. Feetun islaamoo ta'e, feetun kiristaana, mirga keeti. Rabbi sii kanna. Itti fufi. Tap tap godha. Amantii Qara'in namaati. Qara'in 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 na rabbashinaa ka gaayis. Nurraa dhiisi ijoollee, tap tap godha Oromoo. Tap tap godha, tap tap godha. Awwaleen quraanaan qara'achuu jira, dafa. Best of three dha. Azaanni gahee, dafa. Dafa. Sooma yeroo duraatii nyaachuudhaa jedhee natti ulfaate hullee. Namatti hin Wallaahi. tolu. Wallaahi namatti hin tolu. Abaaboo 7 gaayis. Miskiinticha kiyya. Wallaahi awwalee kiyya, rabbi. Wallaahi rabbi sirraa jijjiiru. Tap tap godha. Maal irraa jijjiira? Era Bakka abaaboo 7. akkanumatti aamin ji. Tanfiriidha dafa. Abaabooyyuun guutanuu bara nama dhiba dhugaa. Era namni 7 abaaboo tokko tokko kennaa. Eeyyuu, galatoma. Sumee. Nama lama, nama lama. Muhabba gausi hundi galatoma ijoollee. Nama lama. Usmee uffadha.